Dhaggeeffadha. Haadha uummanni. Sumayyaa Amboo deebii deebisi kaa. Yoo walii galle waan san sii gootee, waan san maaf diddee, maaf faalleessite, maaliif hin deemin hidhaa dhufaa barboodarra. Walii gallee. Eegaa akkam jettarree bara akkasii bar jedhan. Bareeda, yaadni keessan bareeda, itti fufa gaggabaabsaa. Ee, jara kana interview godhuu qabna. Maaf hin deemin airportii dheeytee fake siin jedhani, maaltu fake siin jedhe, eenyu fake siin jedhe, airportii dheeytee si deebisanii siin dhufne maal sira kana wal jara kana gaafattanii addumaa fixuudha. Malee guyyaa waan itti qabu lubbuu namaa Sumayyaa Amboo, networkiin hin jiru dolaa Isinitti bakka. himasas. Madami Na jalaa dhaga'uu dhokadhu. jirtu, na dhaga'uutti hin jirtu, boodara na dhaga'e waan si gaafadhe qofa naa deebisi si gaafadha. Dhagaan jira kuwan. Okay, tole, ani isin lachuu naa tokko. Ana moo? An social media irratti isin beeka malee, isin lachuu islaama gara kiristaanummaa irraa isin yaamnee dhufu isin beeka malee waliin beeynu. Iccitii waan keessan walitti haasofnu hin jirtu. Wala birrii teessan irraa ani qufan qabu ani. Isintu wal mari'ate naan hin mari'anne. Gartee Sumeeyyaa Amboodha waan si jedhe, birrii itti kannite tana maaliif itti kannite? Abeet. Dhagaa hin hojjenne. Hin hojjenne. Viizaa siif hin Sagaleen ergine. keessan dhaga'ama. Hin hojjenne. Yaa. Okay, Otoo nan naan gaafadha. ergini. Sumeeyyaa. Sumeeyyaa. Eeti. Deebii deebisteetta miti, mute godhadhu Sumayyaa. Naa deebiste, naa deebiste. Isitti as waan heerumaa dhiisi, baga siin jette, heeruma kee baga heerumte namumaatu fuudhi namaan jedha, waa heerumaa keessan gallu sin dirfe, waa heerumaa keessa galchin, abbaan manaa kee walaba, abbaan manaa isiitis irraa Miti walaba. kaa. Asliin intala kana yoo fuudhi yoo naan jedhe fadha kootiin hin fuudha waan Beekaa intalaa Sumayyaa keessan galu. ammallee hin gaafatamne gaaffiin Waa biraa fuudhaa gaaffii heerumaatiin tokko gaafatamte birriidha deebii malee tokko qofa deebisi. Ganaadha, dubbii hedduu sin gaafachuu deemanii. Sumeeyyaa Tashooma, Sumeeyyaa Tasfaayee, na dhageessaa? Abeet, ni jira. Bir viizaa hojjedheette, yoom hojjette? Viizaa hojjechuu isiisan argitee itti himtee ergitee fi Naam, ergee fiira sagalee namitti viizaa illee, boordii isaa, tikkeetti illee hundaa share irratti godheetiin hin jiraan. Okay, Sumeeyyaa tana deebi'e. Sumeeyyaa Amboodha. Sumeeyyaa. Sumeeyyaa. Ergee Dhagaa jetti. jira. Nis viizaa sii ergee jetti, quba qabdi, akka viizaa sii mure sii godhe siin jettee sagaleedhaan takka barreeffama taatu waan gartee viizaa sii ergite jira. Ni sobde moo dhuga dubbatte Sumeeyyaan asirratti? Asirratti walumaani sagalee kana viizaa hojjedheera kan hin jedhu sagalee lafan sii kaa'aa jette malee waraqata akkan hojjenne natti himteetti. Okay. Ergasii immoo deebitee akkamitti gaafannaan immoo Wallahi networkii akkam. Maaf qabii akka abbaa Dubbiin eenyu asli Sumeeyyaan kaleessa kun tikeeta mureete, mucaan tun akka jette kaleessa guyyannu wanni kan waan fake, waan dhugaa tokkoo miti jette, waan dhugaatii miti, waan dhugaan ta'e murtee naan jette kaleessa guu isin dhaggeeffadhu akkas jettee turte, beektu, fiizaa fake wayiitii tokkoo jette yoon dogoggoruu baadhe. Sumeeyyaa, waan san erguu fi ati ragaa if biraa qabdaa? La ana ammas bilbila jijjiireera waan ta'eef obboraan qabu tokko haati kana hojjette hin taane, lama asli gaafateera, ana birallee sagalee Okay, isheen jette eessa namatti si deemu jira. Okay. Bilbila sana bilbila jijjiirte? Ee, bilbila jijjiire. Okay, isiin bilbila sana jijjiirte, isiinoo? Sumeeyyaan Amboo? Hin beekan. Okay, nan gaafadhatan. Tole, ati irratti ergitee turte, haqiiqaa irratti ergite? Eh? Ee, irratti. Tole egaa, tikeenne kanatti muramu birrii keetiin murte moo birruma isiin si ergite saniin murte? Akkamitti intalti sun tikeeta muruu dandeessi? Gaafa biitti nan kaanne. Hundi isaanii sagaleen hin jiru qacallatti bara. Sumayyaa, ati maa korkaaftaree? Kaayiroon firiidha, mana madaamii Laakki, jirtu. anaa miti, muyitii bakka biraati yoo ta'e malee an adda kiyyan ceesaa rafataa jedhee. Akkanatti. Eegaa seeraan ta'e kaayyeen hin cinqini. Okay, waan jedhe. Akka maasofte kanatti. Tayyee ustaaza, birrii itti kenneera, namittiinis nan kaanne, na kaaduu dhabuu isheellee namni tokko fakkeenya yoo birrii itti hin kennine tokkoffaa irratti wanti keetti muramu hin jiru. Okay, naa galu dhufe, natti hin heddummeessin, naa galu jira. Suutumaan isin deemu jira wallahi. Ani maqaan keessa akka badu, isiis akka badu, haqni jidduu kana badu. Yoo isin lachuu diddan anaatu isinirraa kan anaa akka naaf haadha qaa. Dhaggeeffadhaa. Waan isin hin jedhe qaama lamaanirraa tokkumaatu haqa, takkaa soba lamaanirraa. Dhaggeeffadhu. Ati murtee waan sana birrii tikeetaa kanniteefi jirta, meeqa sirraa birrii isiin si kannite 220,000 kana maalitti goote? Isitti kannite moo gariin hafee gimmaasha hambistee gimmaasha itti kannite? Lakki, Sumaalee bira dhaqnee walumaan deemnee jijjiirre. Yeroo sanatti ani biyya kana faariyaa ishuman na fuudhee deeme. Akkaawuntii jaraati irratti dabarsine ofuma isheetti doolara irraa fudhatte yeruma sanatti jechuudha niitiin. Maallaqa isitti ergite akkaawuntii intala Amaaraa tanatti ergite. Akkaawuntii ishee osoo hin taa'in akkaawuntii nama biraa warroota hawaalaa dalagantu jira. Isaantu fudhatee isheen doolaaratti jijjiirtee fuute. Asliin haa katabe waan sanis akkasumatti hawaalaa tana waan bakkitti taman jechuudha. Okay. Intala tana kallattiin wal agarteetti tikeeta murtana. Ee, bakkuma tokko imaaraa tokkorra jiraan, fooqii tokkorra jiraan. Tole, ayyee, tikeeta akkasiin murtee si kennite moo eessa si ergite waan isan tikeenni muramu achi si kennite moo Bilbila eessan irratti ergite? narra ergite. Bilbila irra narra Bilbila san irra si ergite jechuudha. Ee. Okay, dhaggeeffadhaa jiran akkas. Okay, muramee tikeenni yaartee argiteef feekii jettee turte mucaan isaa ol deebitu bar dubbii dhaggeeffachuutti hin jirtu. Asli intalti ni jirti jettee intalti biyya tana jirti itti kennite. Intalti gartee aslii dubbiste, asli tikeenni viizaan muramee siin jette moo tikeetaan muramee siin jette? Fiizaa hojjannee fi irraa jette. Hojjannee fi jirraa. Okay. Jecha akkuma Sumeyyaan jettee dubbiin Tikkeettillee waa hundaa goonee fi irraa mucayyoo dhufinii ግን የተባላ ብር የለም jette. የተባላ ብር የለሚin kuni birriin fiizaan nyaatamne ka tikkeeta birrii malee namaan muran. Akkasi. Sumayyaan amma akka nama waa'ee biyya kana waggaa 2n dura, waan waggaa 2 dura quba qabutti, waggaa 2 dura yoo barbaanne nama birallee ol galchitanii abbaa feetan dawwaltanii fiddanii gaafatuu dandeettanitti, waggaa 2 dura amma yookiin Sumayyaan waan haarawaa taateef namittiin isii gowwoomsitee irraa fuudhuun mala, garuu namni tokko yoo dhufee as ga'e qaamaan nama san argite malee tikkeetti qofa kasaarta waggaa 2 dura. Baatii 7, amma baatii 7 as garuu ka fiizallee ka tikkeetillee hin kasaarta. Duraan haga namni sun dhufee mana kee ga'utti yookiin dirree xiyyaara xiyyaan argitutti ka viizaan kafaltu. Waan tikkeetti qofa Jaratti na kafaltu. waameeyyuu waan Deebitee na gaafate. jirti. Okay. Fooziyaa, please. Okay. San achumatti si deebi'e. Anaa Kaleessa Sumeyyaan boo kaleessa viizaa Dhiifama, waraqaa ustaaz. waraqaa sobaa takkanatti ergiteeti. Waraqaan Na si ergite sun gaafatte kan yoo sobaa. jiraatte. Reefuun dhufe. Tanuma asli na gaafatan Maal yoo natti hojii ergite irratti ani? na yaamaa jiran. Deebi'e jechuudha. Ayyee Feekiin san maal natti sitti ergite? Feekii jechuun waan sobaan natti ergitee feekiidhaa jechuu jirta bara. Amaaraa wayii na akkasuma. Maal jette? Feekii wanti natti ergite hin jiruun jedhe bar, maalin jedhe, feekii ta'ee wantumti ijaan argeyyuu hin jiruun jedhe, anumaan argine. Ijum kootiin argeen Waanuma beeku ani waraqaa jedhamu. Rabbi an boodarra isiin kakuu ajaa'iba akka wangeelaatiif akka quraanaatti isin kakachiisa, booda dubbiin teessan tuni akhiraa teessan isin dhorkuu deemte, addunyaa fi akhiraa dhaggeeffadha. Birrii sii kanninee Rakkoon isiinis qabu. kakattee nagaan jirattan. Rakkoon Dhaggeeffadhu. qabu. Rakkoon qabu. Dhaggeeffadhu. Ati rabbiin sirra gaadha wahuma takka waan viizaa waraquma viizaan wallaalchisu sitti hin ergine, natti hin ergine jettee akhiraa ta'e fuulduraa fi har'atti ni kakatta. Ana adda baasaa bakka san. Eeyyiwa. Sumee Amboo fiizaan biyya biraatti fi ka biyya kanaa wal dhaba. WhatsAppiin galmee namootaa wayii sarara qal'aa tokko sii ergitee, isiin waraqaa qal'oo maqaa namootaa qabdu wayii qal'oo takka ta gizee akkatti addaan qaba mul'attu wayii sii ergite. Ustaad, bilbila san ni qabdii miisiin waan Sumeyyaa hojii haasoo hunda ni qabdii bara. Ee, bakka san amma maaltu jira beeytani ustaaza? Fiizaan amma Dubaay, Kuwait, Qatar ittiin deeman kuni guddaadha. Ka biyya kana higgaawii higgawaxxii waan taateef online irraa baasanii waan inni kun qal'oo wayii nama ergan, galmee namoota nama 10 nama akkana taraa guyyaa san nama ba'u. Fiizaa akkuma Sumayyaan fiizaan immoo paaspoortii irratti asitti magbiyaan namaa dhahama, seensi dukuuliyyaa qofa dhaattee seenta biyya kanatti keessa murattee waan ta'eef quxuriin seenan biyya kana lakkoofsa quxurii wayiitu namaa ergama. Waan san Hayyee hayyee. Asli sitti bilbilu jiran achi. Dhiifama gisee takka. Mee Abdii Geetaachotiif hin dabarsa. Abdii Isaaq isin hojiirratti. Wajjira qabu naa ergaara ka waraqaa ina waraqaa ka akka. Okay, Abdii Geetaachoo fudhadhaa jeen asuma. Asli Sin barbaanne si asli waamna bakka asirratti isin warra godha. moderaatiraatti nan buufne ani fi Keeti moo? gaafa Ina isin Sumee Amboo Ustaaz argaa jirtanii? Warri jala kanaa argaa jirtanii? Inni argaa. Argaa jirra asli. Okay. Ina fiizaan akkana, fiizaan biyya kanaa ka akkanaati. Amma Sumee yoo ka ergituuf taate. Sarara baay'ee kanarraa takkitti xiqqoo ergitiif sarara xiqqoo takka qofa jechuun xiqqoo waan xiqqoo isii ta'a jechuun gurraattii kana keessa argitanii kana addaan haa baafattuuf Sumayyaan asirra maal Sumayyaan amboo laaltee kana. In beeka isas asli. Nan beeka nan isas. Isas nan beeka ijoolleen ennaa turistiidhaan Dubaay deemanii nan beeka isas. Ayi. Siin Omtuu jedhan. waqqasu obboleetti. Hin waqqasu. Uuma tokko ija kootiin hin argine sagalee dhum rikoordiin tala maaraa olii gadee kaattu kana takkasutti takka soddaati jetti. Kanaafuu nama kaleessa immoo moodhette nama afur maqaa natti dhoofte malee waama takka ija kootiin hin argine sagalee malee. Kanuma. Ragaa ishii sagaleedhuma baas. Ayi qoy ustaaz naa deebanii. Ustaazni Ustaaz dalagaa seenanii jidduu. Dalagaa seenanii Abdii Getaachoo dubbadhu. Abdii. Kaleessa niitii bira ni dhaqna isiin jedhee isiniin jira siini wanti isinii ta'u hin jiru jechuudha dhaggeeffadha sagalee isinii bana. Sagaleen kuni kan koolii erga Sumayyaan dubbii eegaltee irraa waraabbadheedha. ስራ እንዴት ነው? ስራ ወላሂ አልሐምዱሊላህ ረቢል ዓለሚን። እንዴት ነሽ? አልሐምዱሊላህ። እኔ የምልሽ እንትና ጀሚል ወይ ያ አመት ያሰራሁት ቪዛ የሱመያው ማለት ነው የቆራችው ልጅቷ ይኸውልሽ ምን እንደሆነ ታውቃለሽ? ያኔ አዎ አውቃለሁ የእኛ ጥፋት ነው አዎ፣ ቀርታለች። አሁን ደግሞ ማምጣት ትፈልጋለች። ወይስ እመጣለሁ ወይስ ደግሞ ብሩ መልሽልኝ ብላ እየጠየቀችኝ ነው። ገብቶሻል? እና እሺ አንቺ የምታግዥኝ ነገር ካለ ማምጣት የምትችል ከሆነ ወይስ ደግሞ ብሩ መመለስ የሚቻል ከሆነ እስኪ ንገሪኝ። ነግሬሻለሁ እኮ ሱመያ፣ ይኸውልሽ ብሩ መመለስ እንደማይችል ነግሬሻለሁ። ይሄ በቃ ትኬት የተቆረጠ ትኬት የቆረጡበት ቪዛ የቀጠፉበትም ዝም ብሎ አይደለም። ብዙ ጊዜ ነግሬሻለሁ። ቪዛውም ተበላሸ፣ ትኬቱም ተቃጠለ። ከምን አምጥቼ ነው ልመልስልሽ የምችለው? እንዴት አስበሽው ነው አንቺ ስለራስሽ ያ የተቃጠለ ከየት አምጥቼ ነው ከጊዜ አውጥቼ ነው የምከፍልሽ? እንዴት አድርጌ ነው? ምን ማለት ነው? እንደዛ ለመንኳችሁ፣ ነገርኳችሁ። እኔ ምንድን ነው ችግሬ? እኔ ጋር ምንም አይነት ችግር የለም፣ ምንም አይነት ጥፋት የለም። የራሳችሁ ነው። እንዲህ ልጅቷ እንዲህ አለች እንዲህ አለች ብላ ሀሳቧን እንደቀየረች ነገርሽ። ከዛ እኔ ከዛ ውጪ ምን ላደርግ እችላለሁ? አሁን ስለዚህ ይቅርታ፣ እኔ ድጋሚ ስለዚህ ብር እንዳታነሽብኝ። አይ የምትይ ከሆነ ግን ሌላ ነገር እንዳንተላለፍ ይበቃል። እዚህ ጋር ብናቆም ነው የሚሻለው። Asti gaafii gabaabaa si gaafadha. Sagaleen kunii fi sagaleen itti kaleessaa gargar immoo tokko. Wallaa warra minno mindinnoo kana sagaleen jaraa kan waggaa 50tiif waggaa 5 illee waluma. Gaaffii itti fufa waan ta'eef asli deebii deebisiif isheedhuman gaafadha. Sagaleen warra minno mindinnoo kun kan waggaa 50tiif waggaa 5 illee tokkuma jedhi. Rabbi iftu wallaahi. Itti fufuu. Asli bakka kanatti qoosa miti kan qabne sagaleen kun sitti gargar ta'e moo tokkodha. Yoo bilbila irraa gargar si ta'e WhatsAppiidhaan No, ishee qoy bilbila qaallittiisitu kenneef moo asli eenyurraa fudhatteeti siluma bilbila seeti? Sumiirraa fudhatte miti? Sumayyaan naa kenna. Dhaqnaan jedhee. Kanaafuu akkamitti gaaffii ta'uu danda'a egaa wanni kun gaaffii ta'a jedhee yaadu bilbiluma kan sitti kennite waan ta'eef. Yaa. Kennita asli dhiifama. Anaa silkii sirfii hin qabne malee bafallakkabaat bootaa maxaalu dawulli naan jette namittiin bara. Namittiin shiggirii hin qabnu. Asli. Qoy jarana carraan kooti.